Mo'a, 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 Mo'a Television. Nagaan Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu isiniif haa baay'atu jechaa ani maqaan koo lallabaa Wangeelaa Amaanu'el Daannoon jedhama. Waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuusii Inxooxxoo Afaan Oromoo irraati. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u guyyaa har'aa kanaaf fuula keessan duratti kanan dhiyaadhe sagalee Waaqayyo isinitti dubbachuudhaaf mata duree akkas jedhuudhaan fuula keessan dura dhaabadhee jira. Yeroo kana Waaqayyo gaarii godha waan jedhudha. Sagalee Waaqayyoo dhaabbadhe. Kanaaf yeroo kana sagalee isaa Waaqayyo akka nuuf ibsuu fi mataa keenya gadi qabannee Waaqayyoon kadhanna. Gooftaa keenya, Abbaa keenya, jiraataa keenya, danda'a keenya, yeroo kana ammoo fuula kee duratti yaa Gooftaa si kadhannaa, si galateeffannaa. Gaarummaan kee baay'ee, araarri kee baay'ee, tolli kee baay'ee. Inni gara keenya gore Waaqayyoon utuu ta'uudhaa baate haa jedhu sabni Israa'el jedhamee caafamee jira. Inni gara keenya gortee nu gargaarte, hamminni jallinni baay'een utuu jiru hafuurri kee qulqulluu nu gargaaree nama har'aa nu goote. Yaa Waaqayyo haala rakkisaaf haala ulfaataa keessatti illee ati ammallee nu bira jirta, ati nu wajjin jirta, nuti qofaa keenya mini. Sagaleen kee nu wajjin jira. Yaa Waaqayyo ergaan kee nu wajjin jira. Warra sagalee keetiin eegamanidha, warra sagalee keetiin golgamanidha. Yeroo kana ammoo yaa Gooftaa ganama kana sagalee kee akka yaa Waaqayyo gara jireenya keenyaa fiddu. Warri dadhaban sagalee keen akka lafaa ka'ani. Warri yaa Waaqayyo abdii kutatanii jiran sagalee kee kanaan gara abdiitti akka dhufani. Yaa Waaqayyo warri bo'aa jiran sagalee kee kana dhaga'uudhaan gara gammachuutti akka dhufani. Jireenyi namoota hundumtuu yaa Waaqayyo lafa kufee akka ka'u, lafa dadhabe akka ka'u, lafa of gate akka ka'u, lafa of jibbe akka ka'u. Yaa Waaqayyo sagaleen kee gaafa gara jireenya namaa dhufu jireenya namaa aaressa, jireenya namaa hiika, nagaa namaaf kenna. Gara boqonnaatti nama fida, dirree boqonnaatti nama geessa, dirree fayyinaatti nama fida. Amma yeroo kana sagaleen kee yaa Waaqayyo gara yaa Gooftaa warra sagalee kee kana dhaggeeffachaa jiran alaaf keessaan biyya hambaarra kan jiran baadiyyaa magaalaa kan jiran hundumaa maqaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen kee kun gara jireenya isaanii akka dhaqu, nagaa isaanii akka isaaniif haaressu, hafuurri isaanii akka haareffamu, boqonnaan dhugaa akka isaaniif kennamu, nagaan isaanii akka iddootti deebi'u. Yaa Waaqayyo haala yeroo ammaa kana ilaalchisee namoonni karaa hundumaan yaa Gooftaa hafuurri isaanii tasgabbaa'oo miti. Karaa hundumaan boqonnaa dhabanii abdii kutatanii waan godhan wallaalanii yeroo itti namni yaa Gooftaa macaa ofirra gadi taa'ee jirudha. Sagaleen kee gaafa dhufu deemsa nama jalqabsiisa. Sagaleen kee gaafa dhufu kallattii nama agarsiisa. Sagaleen kee gaafa dhufu dhugaan dubbii kee gaafa jireenya namaa bira ga'u yaa Waaqayyo karaa isa hafe nama xumursiisa. Sagaleen kee yeroo kana gara jireenya keenya haa dhufu. Ati nutti dubbadhu, si dhageenya yaa Waaqayyo nutti dubbadhu. Cubbuun keenya nuuf haa dhiifamu. Araara ati nuuf godhi karaa mul'atuun karaa hin mul'anneen. Kan si yakkine, kan si gaddisiifne yaa Waaqayyo akkuma sagaleen kee jedhu gaarummaa Waaqayyo irraan kan ka'e badiisa keessaa baraaramne. Gaarummaan Waaqayyo ganama ganama haaraadha jedhamee caafamee jira. Yaa Waaqayyo yeroo kana araara akka nuu gootu, fuula kee akka nuu deebiftu, sagalee keen gara laphee keenya akka dhuftu, jireenya keenyaaf haaromsi dhugaa akka ta'u yaa Waaqayyo Gooftaa sammuu namoota keenyaa, sammuu addunyaa, sammuu biyya keenyaa yeroo ammaa Gooftaa haala dhukkuba koronaa kanaan sammuun namaa qalbiin namaa tasgabba'aamin yaa Gooftaa namni hundumtuu of jibbaadha, namni hundumtuu gaddaadha. Kana keessatti sagalee kee yaa Waaqayyo saba kee biraan akka geessu, hafuurri nama hundumaa dammaqaa akka ta'u, qalbiin namoota hundumtuu yaa Waaqayyo gara dhugaa dubbii kee kanaatti akka harkifamu yaa Waaqayyo of dhaga'urra warra si dhaga'an akka ta'aniif karaa hundumaan sagalee keen ati nu tumsi. Yaa Waaqayyo kana hundumaa hin gootaa si galatu. Sagalee kee amma dhageenyu immoo nutti dubbadhu. Hafuurri hamaan karaa mul'atuun karaa hin mul'anneen biyya lafaa kanarra addunyaa kanarra naanna'u karaa beekamuun karaa hin beekamneen kan socho'u maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan dhaame haa ta'u. Sagalee kee nutti dubbadhu. Nus warra si dhaga'anii fayyan akka taanuuf nu gargaari maqaa Yesuus Kiristoos Gooftaatiin. Ameen. Guyyaa irraa kana sagalee Waaqayyoo kanan qabadhee isiniif dhiyaadhee sila akkuman seensarratti dubbadhee ture. Guyyaa irraa kana sagalee Waaqayyoo qabadhee kanan dhiyaadhee macaafa faarfannaa boqonnaa 125 lakkoofsa 1 kaasee hanga 5tti isa jiru kanatti walii wajjin ilaalla. Sagaleen kunis
akkana jedha mata dureen irra isiniif qabadhee dhiyaadhe Waaqayyoo gaarii godha. Ammas nan jedha haala keessa jirtu keessatti rakkina ta'uu danda'a, dhukkuba ta'uu danda'a, gidiraa ta'uu danda'a, dukkana ta'uu danda'a, abdii kutannaa ta'uu danda'a, nama sirraa fagaate ta'a, namatti iyyattuu dhabde ta'a, qofaa kee taate ta'a, qofummaa sitti dhaga'ame ta'a, karaa hundumaan dhiphina keessa jiraachuu dandeessa ta'a. Yeroo kana sagalee akkas jedhu tan fudhadhee dhiyaadhe irra Waaqayyo gaarii godha. Kutaa kanan dubbisa innis akkana jedha. Warri Waaqayyoon amanatan akka Tulluu Xiyoon isa hin mittigne isa bara baraan dhaabbatuuti. Akkuma tulloonni Yerusaalemiin naanna'anii jiran akkasuma immoo Waaqayyoo ammaa jalqabee hamma bara baraatti karaa hundumaan naannoo saba isaatii jira. Uleen mootummaa jallinaa biyya ga'aa warra qajeelotaa irra dhaabatee hin hafa. Kana achi warri qajeelonni daba hojjechuudhaaf harka isaanii ol hin fudhatu. Yaa Waaqayyoo warra gaarii ta'aniif warra garaa qajeelotaafis gaarii godhi. Warra garaa micciiramaa irraa goran garuu Waaqayyo warra hamaa godhanii wajjin haa deemsisu. Nagaan Israa'eliif haa ta'u jedha. Egaa gara kutaa kanaatti gaafa deebinnu kutaa kana gaafa ilaallu macaafa faarfannaa boqonnaa 120 lakkoofsa 1 kaafnee hanga 5tti gaafa ilaallu bakka 3tti qoodeen isinitti dubbachuun yaala. Amma Waaqayyo na gargaare. Kanaaf macaafa faarfannaa kana macaafa faarfannaan kun yoom barreeffame, eenyuuf barreeffame, eessatti barreeffame, maaliif barreeffame, eenyuuf barreesse isa jedhu yeroo koo sababii fudhatuuf isa kanarra dhaabbadheen sagalee Waaqayyoo kana dhugaa dubbii Waaqayyoo kana isinitti dubbachuu yaala. Kanaaf isa amma dubbadhe kana keessaa eenyutu barreesse kana hundumaa yoo ilaalle yeroon nan ga'u waan ta'eef gara kutaa koottan seena. Eenyu barreesse isa jedhuu fi macaafa faarfannaa kana faarfannaa tokko hanga 73tti Daawit akka barreesse 74 hanga 150tti immoo namoota kabiraatiin yookiis immoo namoota garaagaraatiin akka caafame warri seenaa macaafa qulqulluu barreessan lafa kaa'u. Kanaaf macaafa faarfannaa kana yoo ilaalle macaafa faarfannaa kana yoo ilaalle afaan Ibraayisxiitiin maal jedha? Mismooredha. Mismoor jechuun faarfannaa meeshaadhaan tumsamee kan dhiyaate kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf faarfannaa gaafa jennu faarfannaan kun faarfannaan eessaa madde yookiis immoo faarfannaan kun afaan warra Ibraayisxiitiin akkas jedha jechuudha. Meeshaa tumsamee dhiyaate kan agarsiisu kan qophaa'e dhaggeeffachuudhaaf kan namatti tolu yaada namaa kan hawwatu hafuura namaa kan hawwatu kan qixeessee kan miidhessee kan mijeessee dhiyeessu akka ta'e hin agarra. Kanaaf egaa ergaa macaafa faarfannaa Daawit kana yoo ilaalle keessaa muraasa isaa maal jedha? Macaafni faarfannaa kun macaafa kadhataati. Macaafni faarfannaa kun macaafa galataati. Macaafni faarfannaa kun macaafa abdii amantootatti horudha. Macaafni faarfannaa kun macaafa amantoota duwwaatu utuu hin taane dhuunfaa ofiitiif illee jajjabina akka namaa kennu isa kana hin agarra. Macaafa faarfannaa kana gaafa dubbifannu namoonni yeroo baay'ee gaafa bo'an, gaafa gaddan, gaafa qoommaan dhukkubni bifa garaagaraatiin haala garaagaraatiin gara jireenya namaa gaafa dhufu dursanii gara macaafa faarfannaa kana dhaqaniiti dubbifachuu jalqabu. Kanaaf maal jechuu barbaadeetanii akka dhuunfaatti waan dubbatu qabaa, akka waliigalaatti waan dubbatu qabaa, akka biyyaatti waan dubbatu qabaa. Inni kun kana hundumaa isa kanaa of keessatti hammatee akka jiru hin agarrachuudha. Kanaaf macaafa faarfannaa 125 tokko kaafnee yoo ilaalle mata duree koo silaatti deebi'ee yoon isin yaadachiisu barbaade Waaqayyoo gaarii godha. Yeroo ammaa kan akka beektanii dhukkuba koronaatiin sammuun namaa, qalbiin namaa, yaadi namaa namni bor deebi'ee yunan jiraadha jedhee yaadaan jiru. Bori itti fufee nan jiraadha jechaan jiru. Namni hundumtuu abdii kutatee manatti gale. Sammuun namaa tasgabba'aa miti. Qalbiin namaa tasgabba'aa miti. Yaadi namaa tasgabba'aa miti.
ani har'a misraachoon sitti himaa waaqayyo gaarii godha. Hin sodaatin waaqayyo gaarii godha. Haalli kun hin darba, guyyaan kun hin darba, inni dukkanaa'e kun hin ifa, inni hidhame kun haalli hundumtuu hin jijjiirama. Waaqayyo haala kana hin jijjiira, dukkana kana ifatti hin jijjiira. Waaqayyo waan cufame kana hin bana. Sammuu namootaas immoo waaqayyo gara iddootti hin deebisa, gara qe'eetti hin deebisa, gara jireenyaatti hin deebisa. Kanaaf waaqayyo gaarii godha. Kanaaf sittan himaa sagalee kana alaaf keessaan biyya hambaa teessanii kan dhaggeeffatan, sodaa kam keessa kan jirtan, naasuu garaagaraa keessa kan jirtan, abdii kutannaa keessa kan jirtan, waan gootan wallaaltanii kan jirtan, ani nan jedha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin waaqayyo gaarii godha. Guyyaan kun hin darba, barri kun hin darba, yeroon kun hin darba, haalli kun hin darba. Inni waaqayyo jedhe nurratti ta'a, inni biyya lafaa jedhe nurratti hin ta'u. Kanaaf waaqayyo gaarii godha. Waaqayyo gaarii godha gaafa jennu hojiin waaqayyo barootaaf yeroota keessatti gaarii gochuudha. Barootaaf yeroota keessatti waaqayyo gaarii godha. Waaqayyo gaarii godha gaafa jennu macaafa Naahom boqonnaa 1:7 waaqayyo gaariidha. Guyyaa rakkinaattis iddoo baqaati warra isa amanatan hin beeka. Waaqayyo gaariidha. Isa seexanni jedhu dhageenyu nuti waaqayyo gaariidha. Isa biyyi lafaa jedhu dhageenyu nuti waaqayyo gaariidha. Maaliif dhufe yeroon kun? Dukkanni kun maaliif dhufe? Abdii kutannaan maaliif dhufe? Boo'ichi maaliif dhufe? Namni hundumtuu maaliif walirraa dhiyeesse? Namni hundumtuu maaliif wal baqate? Ani sittan himaa waaqayyo gaarii godha. Kanaaf Naahom gaafa dubbatu haalli hundumtuu, dukkan hundumtuu gaafa jabaataa deemu akkana jedhe waaqayyo gaariidha. Guyyaa gidiraatti iddoo boqonnaati, guyyaa gidiraatti iddoo eegumsa keenyaati. Kanaaf jedha warra isa amanatan immoo hin beeka jedha. Kanaaf waaqayyo gaarii godha gaafa jennu kutaa kanarra dhaabbannee sagalee waaqayyo kanarra dhaabbannee gaafa ilaallee jennee iddoo kanatti maalaasaa waaqayyo gaarii godha. Akkas gaafa jennu maa jechuudha? Waaqayyo gaarii godha gaafa jennu waaqayyo warra kamiif gaarii godha? Isa kanatti yaaduu qabna. Warra kamiif gaarii godha waaqayyo? Tokkoffaan yoo ilaalle waaqayyo warra isa amanataniif gaarii godha. Warra isa amanatan, warra dhugaatti isa amanatan isaaniif gaarii godha. Waaqayyo warra isa amanataniif gaarii godha. Iddoo kanatti gaafa ilaallu waaqayyo warra isa amanataniif gaarii godha gaafa jedhu warri waaqayyoon amanatan isaan akka tulluu gaara Xiyoon isa barabaraan dhaabatu isa hin mittinneetedha. Isa hin tulluun kun iddoo kanatti gaafa ilaallu tulluun kun maalidha? Humna waaqayyo agarsiisa. Kutaa kana keessaa warri waaqayyoon amanatan akka tulluu gaara Xiyoon isa hin mittinne isa barabaraan dhaabbatuti gaafa jedhu tulluun kun humna waaqayyo agarsiisa. Tulluun kun gargaarsa waaqayyo agarsiisa. Tulluun kun kakuu waaqayyo agarsiisa. Tulluun kun amantii nuti waaqayyo irratti qabnu cimaa akka ta'e agarsiisa. Kanaaf warri waaqayyoon amanatan isaan akka tulluu gaara Xiyoon isa hin mittinne barabaraan dhaabbatutedha. Haalli sin naasisin, yeroon sin naasisin, dhukkubi sin naasisin, inni itti hirkatte cimaadha. Inni ati itti of laatte cimaadha. Fira keetti hin hirkanne, eenyutti iyyuu hin hirkanne, inni ati itti hirkatte kun jabaadha. Faarfannaa 46 irratti warri waaqayyoon amanatan, warri waaqayyoon abdatan, warri waaqayyoon humna isaanii godhatan, waaqayyo humna keenya jedha Daawit. Waaqayyo humna keenya, inni rakkina keessatti gargaaraa ta'uunsaa beekameera. Tulloonni raafamanii galaana walakkaa yoo buufaman illee, bishaanni bocasaa kaleessaa yoo gadhiise illee waaqayyo gooftaan maccaa da'oo keenyadha jedha. Maaliif waaqayyo gaarii godha? Maaliif waaqayyo wanta hin jijjiiramne jijjiira? Maaliif waaqayyo wanta sammuu namaa ol ta'e bara kana beekaan hin dandeenye, dhukkuba kanaaf beekaan hin dandeenye, inni qarshii qabu hin dandeenye, inni barate hin dandeenye, inni baay'ee fagoo ga'eera jedhe hin dandeenye, inni samma sodaataa ta'e kan hin sodaanne bara baraan kan jiraatu isa nu itti hirkanne Iyesuus Kiristoos duwwaadha. Kanaaf waaqayyo gaarii godha. Waaqayyo gaarii godha, hin sodaatin. Waaqayyo gaarii godha. Haala kamiin keessa jirta yeroo kana? Haala dhukkuba kanaan jireenya si yaaddesse, haala garaagaraatiin dhiphattee jirta? Hin sodaatin. Waaqayyo gaarii godha. Kanaaf gara kutaa kanaatti yoo deebine ilaallee jenneen kutaa kana kanarraa maal ilaalaa jirra? Sagalee waaqayyo irraa gaafa ilaallu Ibroota gara warri Ibrootaa boqonnaa 3:14 irraa maayedha? Nuyi amanannaa keenya isa duraa sana hamma dhumaatti jabeessine yoo qabaanne warra Kiristoos biraa qooda qabaatan taana. Haleluuyaa. Warra Kiristoos biraa qooda qabaatan
nuyi amanannaa keenya yoo itti fufne warra Kiristoos biraa qooda qabaatan taana. Amanannaa keenya yoo itti fufne warra Kiristoos biraa iddoo qaban taana jedha. Kanaaf maaliif Waaqayyo gaarii godha jedhee dubbadheera. Waaqayyo gaarii godha gaafa jedheedhu Waaqayyo warra isa amanataniif gaarii godha. Kanaaf sagalee Waaqayyo keessaa akkasuma Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 11 irraa yoo laalle inni abdii kenne amanamaadha. Hin sodaatin nama nana. Inni abdii kenne amanamaadha. Inni abdii kenne fira kee mini. Inni abdii kenne sabee kaa mini. Isa mini kan sii kenne. Inni abdii sii kenne. Inni laayisensii jireenyaa sii kenne. Waaqayyo amanamaadha. Kanaaf Phaawulos akkana jedha. Inni abdii kenne amanamaadha jedha. Kanaaf Waaqayyo hin amanama. Macaafa Faarfannaa 27 13 kaafnee amma 14tti yoo ilaalle namni Waaqayyoon amanatu hin gatamu. Namni Waaqayyoon amanatu hin gatamu. Bara rakkisaa keessatti, bara namni nama gate, bara firri nama gate, bara haalli hundumtu jijjiirame keessatti illee Daawit maal jedha? Namni Waaqayyoon amanatu hin gatamu. Duulli namarsanii yoo buufataniyyuu garaan koo hin sodaatudha. Hin sodaatin. Ganama kana siyaan jedha Waaqayyo gara keeti. Waaqayyo gara keeti. Hin sodaati Waaqayyo gara keeti. Guyyaan kun hin darba Waaqayyo gara keeti. Haalli kun hin darba Waaqayyo gara keeti. Dukkana kana Waaqayyoon dabarsa. Waan amma dhufe kana hin dabarsa. Gadda amma dhufe kana hin dabarsa. Dhiphina amma dhufe kana hin dabarsa. Yaaddoo amma dhufe kana sirra dabarsa. Ati kan Waaqayyooti. Kanaaf sagalee Waaqayyoo kana keessaa maal jedha? Duunni nama marsanii yoo buufatan illee wanti amma dhufe kun biyya keenya keessa dhukkubi kun yoo buufate illee Waaqayyo gara keeti. Kanaaf iddoo kanarraa maal arganna? Yeroo abbootni keenya si amanatan atis isaan hin oolchite gara keetti hin iyyanii. Gara keetti iyyanii immoo isaan maal ta'an jedha Daawiti? Hin baraaramanii. Macaafa Faarfannaa 22 lakkoofsa 4 kaafnee hanga 5tti yoo ilaalle warri gara Waaqayyootti iyyani, warri Waaqayyoon amanatani hin baraaramu. Siinan jedha har'a namooti sagalee kana dhaggeeffachaa jirtani Waaqayyo si baraara. Waaqayyo si baraara. Hin sodaati Waaqayyo si baraara. Abdiin kutati Waaqayyo si baraara. Mata duree si jalaa badee Waaqayyo si baraara. Hin sodaattee Waaqayyo si baraara. Maalan godha jettee karaa geessee dhaabattee ofii kee ilaalte ofii kee hin ilaalin namni gara Waaqayyoo ilaalu hin ce'a. Kanaaf Daawit Faarfannaa 34 akkana jedha. Gara isaa ilaalaa fuulli keessa na ifu deebitanii qaaniidhaan lafan ilaaltanidha. Bara kana namni gara namaa ilaala. Gara namaan ilaalin sinan jedha. Gara Waaqayyoo ilaali. Warri gara Waaqayyoo ilaalani adeemsa itti fufaa qabaatu. Warri gara Waaqayyoo ilaalani hin dhaabbatan hin deemu. Warri isaa wajjin deemani sodaan qaban. Warri gara Waaqayyoo ilaalani hiyyeellaa waan ta'eef maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf garaa kee guutuudhaan Waaqayyoon amanadha. Macaafa Fakkeenyaa 3:5 kaastanii hanga 6tti yoo ilaaltani garaa kee guutuudhaan Waaqayyoon amanadhu. Yeroo ammaa kana namni Waaqayyoo hin amanataa laa? Eessa jira? Mana taa'aa jira. Meera hundumtu amma mana taa'aa jira. Mana kee teessee yeroo kana Waaqayyoon amanachaa jirtaa laata? Amanachaa jirtaa? Mata dureen kadhannaa kee iddoo jira? Iddoo aarsaa keetti deebiteettaa? Kadhachaa jirtaa? Waaqayyo akkasiin jedhaa jira. Na amanadhu. Na amanadhu dukkanni kun hin darba. Na amanadhu gidiraan kun hin darba. Haaleluyyaa. Dhiphinni kun hin darba. Inni si yaaddesse kun hin darba. Rakkina keen irraanfatta. Dhiphina keen irraanfatta. Yaaddoo keen irraanfatta. Waaqayyo hin dabarsa. Maaliif? Waaqayyotu gaarii godha. Lammaffaa irratti Waaqayyo gaarii godha gaafa jennu Waaqayyo warra isa abdataniif gaarii godha. Warra isa abdatan sagalee Waaqayyo irraa maal jedha? Humna Hafuura Qulqulluutti abdii keenya guddachaa akka adeemu, humna Hafuura Qulqulluutiin abdiin keenya guddachaa akka adeemutti gammachuuf nagaan hundumaan isin haa guutu jedha Phaawulos gaafa dubbatu warra Roomee boqonnaa 15 lakkoofsa 13 irra yoo ilaalle abdiin amantootaa Kiristoosidha. Haaleluyyaa. Abdiin amantootaa Kiristoosidha. Abdiin amantootaa Waaqa bara baraati. Abdiin amantootaa nama mini. Abdiin amantootaa Waaqayyoodha. Kanaaf sila kan dubbadhe gara Waaqayyoo warri ilaalu, warri gara Waaqayyoo ilaalan, warri isa eegan hiyyeellaa waan ta'eef. Kanaaf abdiin amantootaa Kiristoos Yesuusidha jedha Phaawulos gaafa dubbatu. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Abdiin amantootaa Kiristoos Yesuusidha. Phexros tokkoffaa
boqonnaa tokko lakkoofsa 3 kaasnee hanga 5tti yoo ilaallee jireedhe abdiin amantootaa biyya lafaa kana utuu hin taane abdiin amantootaa Yesuus Kiristoosidha. Kanaaf Waaqayyo gaarii godha. Waaqayyo gaarii godha yeroon jedheedhu isa lammaffaa irratti Waaqayyo warra isa abdataniif gaarii godha. Kanaaf Waaqayyoon abdadhu. Waaqayyoon abdadhu. Waaqayyoon abdadhu. Qorontoos jalqabaa boqonnaa 15 lakkoofsa 19 irraa warri Waaqayyoon abdiidhaan isa abdatan isaa wajjin deeman akka teellaa isaanii hin deemine gara fuula duraatti akka deeman dubbata. Akkasuma immoo Isaayyaas raajicha boqonnaa 40 lakkoofsa 31 kaafnee yoo ilaalle jennee warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatanii humni isaanii hin haareffama. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatanii humni isaanii hin haareffama jedha. Kanaaf gaafa Waaqayyoon abdattu humni kee hin haareffama. Kanaaf sinan jedha Waaqayyo gara keeti Waaqayyoon abdadhu. Sabni Israa'el Waaqayyoon abdachuu didan lafa onaa keessatti guunguman bishaan dhugaatii dhabanii Musee irratti guunguman Musee irratti iyyani Musee irratti guunguman Musee irratti dubbatani. Waaqayyo waaqarraa gara Museetti dubbate. Waaqayyo waaqarraa gaafa gara Museetti dubbate lafa onaarra gaafa jiraatani guungummiitti dhaga'ame. Isa kaleessa beekan isa kaleessa argan gaafa dhabani guungummii jalqabani. Ani isinan jedha hin guungumini Waaqayyo abdii keeti. Gaafa isaan Musee irratti iyyani Museen immoo gara Waaqayyootti ol iyye. Waaqayyo biraa immoo deebii dhufe. Garuu Waaqayyo akkana jedhe. Waaqayyo akkasittiin jedhe sagalee ana Waaqayyo gooftaa keessanii yoo dhaggeeffattan haleluuyaa wanta kanaan dura isin irratti raawwate yookiis immoo waan kanaan dura isin irratti geggeeffame sana wanta kanaan dura ittiin miidhamtan sana isin irra deebi'ee hin ga'u. Kanaaf isin maalidha abdii keessanitti deebi'aa. Abboommii koo eegaa dhaabachuu danda'a. Na amanadhaa hin guunguminaa. Tasgabbiin dhabinaa boqonnaan dhabinaa. Of taataniin argaminaa. Sagalee dhageessan taa argamaa. Ofii keessaniin dhaggeeffatinaa. Abboommii koo eegaa. Dhukkuba warra Gibxii irratti fide sana tokkollee deebi'ee isin irratti hin fidu. Ani Waaqayyo waaqa fayyisaa keessanidha. Ani Waaqayyo waaqa fayyisaa keessanidha. Kanaafiyyuu guungummii hin baay'isinaa. Hin dhiphatinaa. Waan kabraa keessallee hin galinaa. Kanaafi ana Waaqayyo dhagaa. Dubbii koo dhagaa. Abboommii koo eegaa jedhee Waaqayyo gaafa ni dubbatu agarra. Kanaaf sagalee Waaqayyo keessaa eessa arganna kana seera boqonnaa 15 lakkoofsa 26 arganna. Obsi qoramanii ba'uu fida. Qoramanii ba'uun immoo abdii fida. Abdadhu gaafa qoramtu kana waatu ta'uudhaaf jedha. Gaafa dhiphattu kana waatu ta'uudhaaf jedha. Hin dukkanaa'e bari'uudhaaf jedha. Hin boossee guyyaan gammachuu kee ga'aa jira. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf gara kutaa koo goolabuutti adeemaa jira. Kanaaf sagalee Waaqayyoo kana keessaa gaafa ilaallu Roomee 5:4 irraallee argachuu dandeenya waa'ee abdii. Inni dhumaadha. Waaqayyo gaarii godha gaafa jennu Waaqayyo warra isa eeggataniif gaarii godha. Warra isa eeggatan gaafa jedhu warra iddoo qabatanii dhaabatan. Warra haalaa wajjin hin fiinne. Warra barootaa wajjin hin fiinne. Warra gaafa dukkani dhufu dukkanatu nutti dhufe jedhanii hiyyanutu hin taane. Warra dukkana keessa darbuu danda'an. Warra dukkana keessatti sagalee Waaqayyo dubbachuu danda'an. Warra Waaqayyo jireenya isaaniitti dabalame. Warra Waaqayyo isaan eegu. Kanaaf iddoo kanatti Waaqayyo gaarii godha gaafa jennu Waaqayyo warra isa eeggataniif gaarii godha. Sagalee Waaqayyo keessaa Faaruu Irmiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 26 maal jedha? Cal jedhanii fayyisuu Waaqayyo eeggachuun gaariidha. Cal jechuudha yeroo kana. Cal jettee isa eeguudha. Cal jettee kadhachuudha. Cal jettee macaafa dubbisuudha. Cal jettee fuula Waaqayyoo duratti yeroo fudhachuudha. Yeroon kun yeroo kadhannuudha. Yeroon kun yeroo biyyaaf addunyaaf sabaaf kadhannuudha. Yeroo olitti deebinee kadhannuudha. Maal jennee cal jennee yerootti kadhachuu dandeenyudha yeroon kun jechuudha. Kanaaf warra isa eeggataniif gaarii godha Waaqayyo. Kanaaf Faaruu Irmiyaas maal jedha? Cal jedhanii haalli yeroo sanaa gaariin turre barrisuun gaariin turre garuu cal jennee fayyisuu Waaqayyo eeggachuun gaariidha jedha. Kanaaf sagalee Waaqayyo keessaa macaafa faarfannaa 41 irraa gaafa ilaallu ani abdii guutuudhaan Waaqayyoon nan eeggadha. Inni immoo gara kootti jedhee hiyya koo dhaga'eera. Waaqayyo hiyya keenya hin dhagaa. Alaaf keessaan baadiyaa magaalaa biyya hambaa kan jirtanii nan jedha Waaqayyo hiyya kee hin dhagaa. Waaqayyo hiyya kee hin dhagaa. Warri Waaqayyoon amanatan Misaaq Sadiraaq Abdiineegoonii Waaqayyoon amanatanii dhaabbatanii Waaqayyoon amanatanii hafanii Waaqayyoon amanatanii eeganii maaltu ta'e isaan biratti gaafa
abiddi dachaa torba boba'u abiddi gaafa humni isaa dabalu Waaqayyo gara jireenya isaaniitti dabale. Ani siinan jedha haala dhukkubaa kana keessatti gidiraa kana keessatti misraachoo sitti himaa Waaqayyo gara keetti dabalameera. Haala dukkanaa kana keessatti waan ulfaataa kana keessatti Waaqayyo gara keetti dabalameera. Hin sodaatin. Kanaaf Waaqayyo gaarii godha. Waaqayyo gaarii sii godha. Hin sodaatin. Waaqayyo gaarii sii godha. Abdii kee hin kutatin. Guyyaan kun hin darba. Yeroon kun hin darba. Dhukkubni kunis hin darba. Waaqayyo gaarii godha. Waaqayyo na walii wajjin kadhanna. Gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo kana sagalee miidhagaa, sagalee nama fayyisu, sagalee nama dabarsu, sagalee boqonnaa namaaf kennu, sagalee ce'umsa namaaf ta'u, sagalee ulfina namaaf ta'u, sagalee abdii namaaf ta'u, sagalee nagaa namaaf ta'u, sagalee boqonnaa namaaf ta'u, sagalee keessa nama haaressu. Yaa Waaqayyo ganama kana gara jireenya keenyaa waan fiddeef akkas dhageenyuuf immoo qalbii keenya waan banteef akkuma Phaawulos dubbate Efesoon boqonnaa yaa Waaqayyo 2:14 irratti Kiristoos nagaa keenya jedhe nagaan keenya siinaa ta'u bara kana bara dhukkubni kun addunyaarra faca'ee dhukkubni koronaa kun yaa Waaqayyo biyya kana keessa tamsa'ee namoota burjaajessee abdii kutachiise kana keessatti bara namni hundumtu du'a uwe keessatti bara namni hundumtu wal sodaate keessatti bara namni hundumtu walirraa fagaate kana keessatti harki araara kee nuuf mul'atu biyya keenya yaadadhu waldoota kiristiyaanaa alaaf keessa jiran yaadadhu saba keenya yaadadhu beekaa wallaalaa yaadadhu lafa yaa Waaqayyo akkasuma yaa gooftaa maccaa sagaleen kun ga'uu hin dandeenyellee hafuura kee bira akka geessu namoota hundumaa akkati yaadattu biyya keenyaaf yaa Waaqayyo fuula kee akkati deebiftu hafuura hamaa kana biyya keenyarraa akka dhooftu ergama hamaa kana yaa Waaqayyo gooftaa maccaa maqaa isaatu dhukkuba malee dudduuba isaa hafuura hamaatu jira maqaa Yesuusiin hafuurri kun kan rukutame haa ta'u addunyaarraa kan rukutame haa ta'u biyyarraa kan rukutame haa ta'u wanti nama sodaachise kun sin sodaachisu fuula kee duratti guddaan hin jiru ati guddaa oliidha fuula kee duratti beekaan hin jiru ati beekaa oliidha maqaa gooftaa Yesuusiin dhukkubni kun biyya keenyarraa kan dhaame haa ta'u hafuurri kun biyya keenyarraa kan dhaame haa ta'u namni haa tasgabbaa'u manni kee yaa Waaqayyo mana kadhataati yeroo hundu ammaa kana haala garaagaraatiin yaa gooftaa waldootiin cufamanii jiru namoonni hundumtuu mana isaaniitti deebi'anii jiru mana isaaniitti hafuurri kee bira haa ga'u namoonni haa yaadatamanii akkuma sagalee kee nutti dubbatte warri Waaqayyoon amanatan akka tulluu Xiyoon isa hin mittigne isa bara baraan dhaabbatuuti jedhamee sagaleen kee nutti dubbateera sagaleen kee kun guyyaa hundumaa nu biraa hin hafin mana keenya keessa jiraadhu gola keenya gorduba keenya jiraadhu jireenyi keenya siin haa hoogganamu hafuurri keenya siin haa hoogganamu nagaan keenya siin iddootti deebi'u boqonnaan addaa yaa Waaqayyo si biraa nuuf haa kennamu hidhaan kamillee biyya keenyarraa lafa keenyarraa karaa yaa Waaqayyo TV kanaa kan ilaalan kan dhukkubsatan dhukkuba garaagaraallee kan qaban maqaa gooftaa Yesuusiin haa fayyan hidhaan namootarraa haa hiikamu waanjoon namootarraa haa cabu kan balballitti cufame balballi irraa haa banamu abdiin namootaa cite kun abdiin namootaa indagana haa deebi'u si haa galatu kana hundumaa hin goota yaa Waaqayyo maqaan kee eebbifamu egaa deebiteen dhuftaa maranaataa Yesuus biyya lafaa kana irratti nun dhiiftu hin deebiteen dhufta ani akka ijoollee abbaa faadhaan qabnee sin hin dhiisu deebi'ee gara keessan nan dhufaa itti ati deebiteen dhufta warra dhufaatii keef of qopheessan warra galgalli isaanii miidhagu warra ganamni isaanii miidhagu duwwaatu hin taane warra galgalli isaanii miidhagu yaa Waaqayyo akka nu gootu karaa hundumaan hafuurri keenya yeroo hundumaa qophaa akka ta'u dammaqaa akka ta'u warra si eeggatan akka taanuuf ati nu gargaari barri jireenya keenya hundumtu sirkanuuf haa ta'u isa nutti dubbatteef kabajami yeroo nu laatteef ulfaadhu maqaa isattiin ilma kee jaallatte gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Mo'a, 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 mo'a left you. Mo'a, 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 mo'a.